amantaa kiristaanaa hundaaf idil addunyaa irratti argamtan xiqqaa hanga guddaa, guddaa hanga xiqqaa hundumti keessan baga ayyaana Faasikaa bara 2017 nagaadhaan geessan. Ani obboleettiin keessan Saudi Arabiyaa irraa ayyaana gaarii. Ayyaanni yeroo dhufu wantoota hedduutu qophaa'a, wantoota hedduutu hojjetama. Manni maatii guutuudha. Kan bultii qabates manni isaa guutuudha. Yoo kana meeqatu gola madaamii keessa mana ishii yeroo ayyaanni dhufu itti guuttee itti gammaddee jiraattu har'a gola madaamii keessa taa'ee imimmaaniin guutamee laata. Shamarran madaam qimamochen hedduun keenya ayyaanni yeroo dhufu baay'een keenya ijji keenya imimmaanii garaan keenya nu hammaatee booyi nu godhee yoo imimmaan nu qabe gola keenya gallee ayyaana yaadannee kan boonyu meeqatu jira laata. Yoo kaname kumaatamaan lakkaawamna. Yeroo ayyaanni dhufu qalbiin biyya nama yaadatti, garaan biyyaaf nama hammaata. Keessattuu namni kophaa ofii jiru akka kiyyaa kanatti meeqatu biyya yaadatee garaan bada laata. Walee hoo akkamitti ayyaana dabarsaa jirti? Kophaa ishee jirti moo nama wajjin jirti kan jedhu viidiyoo kana keessaa argattu. Hanga xumuraatitti nu wajjin tura. Viidiyoo kana keessaa waa baay'ee barattu. Ayyaana gaarii. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtutti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa akkuma na argitanii guyyaan har'aa kun ayyaanatu jira jechuudha. Yeroo ayyaanaa kana baay'een keenya maatii keenya yaadannaa, baay'een keenya biyya keenya yaadannaa, baay'een keenya seenaa duraan dabarsinee maatii keenya wajjin yeroo ayyaanni dhufu dabarsinee yaadannaa. Garaan nu badaa osoo maatii koo bira jiraadhee anis akkanaa laata jennaa waa hedduutu jira jechuudha yeroo ayyaanaa kanarratti. Egaa anas umarraan illee qoonni nan isinii qoodu jechuudha hordoftoota koo. Anis akkuma keessaniiti gola madaamii keessa naman jiraadhudha jechuudha. Gola madaamii keessa jiraadhee kophaa koo naman jiraadhu. Hojjettuun ni jirti kan akka kiyyaa mana haadha ishii jechuudha. Inna wal bira dhufna yoo jenne walirraa nu dhokku. Jarri akka nuti aniif ishii wal arginu fedhiin qabani. Kanaaf isaanii ani ishii durseen dhufee ishiin ganaadha reefuu waggaa guutti ana na sodaatu hin gorsitii akka nu jalaa baddu gootii akka hojii duddu gootii jedhu baay'ee akkan bira dhaqu hin barbaadani. Garuu ani immoo ishiidhaan badi yoon jedheen ishiin immoo ani badi jedheef baduu hin dandeechu jechuudha. Yaanni isaanii garuu astaasabiin isaanii akkasii jechuudha. Kanaaf ani amma ko'uma kiyyattan ayyaana kabajadha. Ayyaana yeroon kabajadhu kana ayyaanni nyaataa fi dhugaatii wanti hundi dirqama wanti Itoophiyaatti hojjetamu sun hojjetamee nyaadhee dhugeetii miti jechuudha. Laphee kiyyaa yeroon ayyaana kabajadhee laphee guutuudhaan yoonaan gammadee qixxee waan ayyaana kabajadheeti. Egaa ayyaana kanarratti maal isinitti fakkaata? Nyaatti kan garaa keessatti gadi nyaattu osoo hin taane mee ayyaana kanaaf hojii gaarummaa maalan hojjedhee kan jedhudha. Hojii gaarummaa maalan hojjedhee? Ayyaana kanarratti hiyyeessota biyya keessaa kan ayyaana irratti waa tokko buna bitachuu hin dandeenye, zayitii bitachuu hin dandeenyeef maalan godhee laata kan jedhudha. Ayyaanni kan mana kee guuttee gammaddee uttaaltu osoo hin taane waan qabdurraa birrii 2000 kaatee waan qabdurraa hiyyeessa har'a waan nyaatu dhabee karaarra ciisuuf waan wayii yoo bitte ati qixxee waan ayyaana biyya keetti kabajjeetti of ilaali. Waleen isaan keessaa nama tokko yoo taatu iyyuu yeroo ayyaanni dhufee waleen maatii ishee yaadatti. Yeroo baay'ee waleen yeroo ayyaanni dhufee maatii isheetiif waan ayyaanaa barbaachisu gochuudhaan baay'eetti gammaddi. Kanaaf maatii bira bichaa jiraachuu osoo hin taane biraallee yeroo fagaattanii maatii keessan yeroo ayyaanni dhufe maaliin gammachiisa? Maaliin akka isaan na eebbisan gochuun qaba jettanii yaaduu qabdu jechuudha. Yaaduu qabdu. Ayyaana kanarratti
mee maalan godha maatii kootiif? Maalina isaan gammachiisa? Isaan waan na qabaniifan isaan gammachiisuu qaba waan jettan yaaddanii maatii keessan firoottan keessan haga danda'amaa ta'e waan humni keessas hin danda'e yeroo ayyaana irratti yoo gootanii waaqayyoon sinitti gammada jechuudha. Hangaraa keessatti gadi bu'u hin mul'atu. Garuu kan rakkataa tokko gargaartu kan maatii kee gammachiiftu eebbisuun dhufeeti sirratti bu'a. Waaqayyoon biratti mul'ata. Haala kanaan yoo ayyaana kabajjee baay'ee bareeda. Asumarraan illee osoo hin jedhin osoo isin hin jedhin kan biran dabarre obboleettii koo yeroo ayyaanni dhufu gara ayyaanni bara 2017 kun ayyaana bara 2017 ayyaana bara haarawaa ayyaana addisii jenneeti kan nuti kabajnu jechuudha. Ammallee deebi'ee ayyaanni dhufu ayyaanni bara 2018 addisii ta'ee dhufa malee moofa'ee hin dhufu. Osoo ayyaanni moofa'ee kan dhufu ta'e garaan nu baduu danda'a. Barri akkuma jijjiiramu ayyaanillee haaromee dhufa waan ta'eef bara tokko keessaa bara tokko maatii keetitti biyya keetitti dabarsuu dandeecha. Ati waaqayyoo wanti kadhattu yaa waaqayyoo umurii dabalataa naaf kenni jedhii waaqa kee kadhadhu. Kan ittiin nama gahu waaqa. Guyyaa har'aa kana akka gootes gootu akka taates taatu gammaddee ooluun dirqama si barbaachisa. Kanaafuu dirqama nyaata dhugaatii gootee miti. Anamma mana kanatti baatii 2 guutuu soomaan ba'e waan sin garramu soomaan ba'ee soomarran ture jechuudha. Ayyaanni dhufee wantan hojjetadhu tokko hin qabu. Mana namaatii gizeen soomu saniyyuu wantoota garagaraa nyaata garagaraa yeroon hojjetadhu kana maal yeroon gizee tokko daabboo tolfadhu isin daabboo kanaan maal naan jedhan lixii maa jaalattu naan jedhan waan sin garramu jechuudha. Kanaan mana ormaa keessatti manni firiin jiraachuu danda'a. Manni koo firii miti. Kushiinaan koo firii miti. Waan hangaraa kootii godhachuu hin danda'u. Kanaafuu ayyaana koo laphee koo qofa irrattan kabajachaa jira malee nyaata dhugaatii godhadhee ijoolleen tokko godhatanii viidiyoo nu gadhiisu. Ani immoo akkasuma wanni godhadhe tokkollee hin jiru. Wanti hin qabu tokkollee hin jiru jechuudha. Garuu fayyaa qabaachuu kootti baay'een gammadee gammachuudhaan dabarsaa jira. Yoo waaqayyoon na gargaare immoo waggaa har'aa mana kootitti maatii koo wajjin akkan dabarsu abdiin qaba. Isinillee naaf waaqa naaf kadhadhaa. Isinis immoo warroonni akka kootii waggaa har'aa maatii kootii irratti dabarsa jettanii abdii qabdan waaqayyo waggaa har'aatiin nu haa ga'u. Waaqayyoon nama waggaa har'aa nu haa godhu isiniin jedha hordoftoota koo garaan isiniin badiin yema daamqimamochi barri kunis ni darba barri dhufus ni dhufa. Amma guyyaa dhumatee maatii keenya biratti dabarsina isiniin jedha. Asumarraa ayyaana gaarii.